Hello guys, yoo jirra jirtu hordoftoota maatii chaanaalii Obsee TV'dha. Akkasuma egaa jalqaba irratti akkuma viidiyoo koos qaqqabeedhaan like, share, subscribe godhuudhaan maatii hordoftoota Obsee TV ta'uu dandeessan jechuudha. Akkasuma egaa har'a qabannee kan dhufne bilbila keyboard yookiin immoo chaayinaa jechuudha. Akkasuma iskiriinii kan waa'ee ta'ute yookiin immoo kan addaatu yooniif kan ta'ute akkasuma ammallee yooniif kan cabu yookiin biriik ta'ute solution isaa maali akkanite asumaan wajjin kan laallu ta'a gamanumaan ilaaluu dandeessan jechuudha. Fakkeenyaaf jalqaba irratti bilbilli kun bifa kanaan iskiriin isaa biriik ta'ee jira jechuudha yookiin immoo cabee jira jechuudha akkuma asirratti mul'atu kan jechuudha. So kanaafuu solution isaa maali kallattumaan iskiriin isaa jijjiiruu dandeenya jechuudha sooldarii keenya fayyadamuudhaan. Iskiriinii isaa miila 24 jechuudha. Isa kana fakkaataa jechuudha. Akkasumas iskiriinii lamaffaa fi tokkoffaa qabaa kun kafa Afrikaati jechuudha. Isa kana itti jijjiirree ilaaluu dandeenya jechuudha. Sooldarii yookiin kaawiyyaa fayyadamuudhaan teestii keenya bifa kanaan jechuudha gaafa lidii fayyadamnu teestii kana fayyadamuudhaan lidii keenya fayyadamnee iskiriina kaasuu dandeenya jechuudha. Kan duraan irra jiru cabaasan bifa kanaan irraa kaasnaa jechuudha. Akkuma mul'atu isa cabasan irraa kaasnee jirra jechuudha. Eegasiitii haareewa itti goonaa jechuudha. Akkasuma subscribe, like, share gochuu hin dagatinaadha. Okay. Kun kan jechuudha haareeni isa kana xalayaan irraan kaanii pilastira qaba jechuudha. Okay. Akkasuma miila isaa osoo hin dabsinetti godhuu qabnaa jechuudha. Gaafa liidiin goonu yookaan wal tuqutee yookiin ammoo liidiin irratti baay'achuudhaan yookaan miilli iskiriina keenyaa wal tuqutee iskiriina keenya bira marguu danda'a, addeessuu danda'a jechuudha. Addeessuu danda'a jechuudha. Kanaafuu osoo waliin tuqnetti qixa sirrii ta'een godhuu qabnaa jechuudha. Ilaalaa jirta waan ta'eef hanga dhumaatti nu faana turaa isin jenna. Okay, amma ishee godhuu dandeenya jechuudha. Fudhachuu fi fudhachuu dhabuu isaati jechuudha. So kanaafuu hin fudhanne jechuudha iskiriina kana. Miila isaa qixa sirriitti eegnee dibuu qabnaa jechuudha. Miila isaa jechuudha. Miilli iskiriina keenya qixa sirriitti connect waliin goone jechuudha yookiin ammoo waliin qunnamne waan ta'eef bifa kanaan kaasnee haareetti liidiidhaan dibuu qabnaa jechuudha jalqaba qixa sirriitti. Ergasii bifa kanaan kaawiyyaa keenya qixa sirriitti eeggannee dibuu qabnaa jechuudha. Okay, amma dibneera yookiin ammoo itti goone jirra waan ta'eef kaasnee ilaalla. So kanaafuu maal godha jechuudha bifa kanaan iskiriina keenya cicciruu danda'a jechuudha. Cicciruu danda'a jechuudha. Inni kun gaa rakkoo inni kun qixa sirriitti wal qunnamuu dhabuudhaan yookiin ammoo
miilli boordicha keenyaa kan iskiriinii irratti galu kun rakkoo qabaachuu isaati jechuudha. Gara biraatiin yoonni kan rakkoo qabaatu ta'e yookiin ammoo kana keessaa miila kanneen kana keessaa tokko lama yoonni fi qixa sirriitti iskiriina keenya faana wal qunnamne ta'e yookiin ammoo boordiitti rakkoo kan qabaatu ta'e bifa kanaan iskiriina keenya cicciruu danda'a jechuudha. Yookiin ammoo bifa kana fakkeessuu danda'a jechuudha. Kanallee dedeemnee cheekuu qabna. Yookiin ammoo iskiriina biraa jijjiiruu dandeenya jechuudha.